وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف. وبعد، بالإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. إن شاء الله isinitti dheeressu bifa manaa gootanii bakka ulamaa'iin jiranitti akkasuma bakka manguddoon jirtutti dubbachuun hedduu hedduu ulfaata. Afeerraa kabajuu yoo ta'e malee, dhugaa Rabbi silaa dubbachuu dhabee irra naaf wayyaa. Keessaafuu bakka ustaazni keenya baabaan jiranitti dubbachuun hedduu hedduu ulfaata. Kanaaf dogongora tokko lama argamu insha Allah akkasuma naa beeytanii jechuudha. Silaa ijoollee hiriyaa tiyyaa tana qofa taate silaa waan hedduu wajjin dubbanna dandeenya taha. Garuu ammaan tana bakka ulamaa'iin jiranitti xiqqoo dubbiin na jalaa laaqamuunis ni mala. Kanaaf ulamaa'ii waan jirtuuf na jalaa laaqamtee akkanaa hubattanii barbaadaa jechuudha. Isinitti dheeressu insha Allah. Daqiiqaa 15 ilaa 20 keessatti isinirraa goolabaa, dafeetiin fixa. Waan akka arraa kanaatu amma dura na mudate, amata 3 dura. Na hojii jirtanii? Na hojii jirtanii yemmaati? Alhamdulillah. Maayikii kanaatti qoni goohaa waan na dhageessan fakkaachuutti hin jiru. Amata 3 dura baaba afeerrannee turre Haramaa Yuunivarsiitiitti akka da'waa nu godhaniif jechuudha. Yeroo kana da'waa osuma godhanii yeroon salaataa geesse, salaanni asrii. Haramaa Yuunivarsiitii san keessatti barattoota Islaamaatiif amiirri ana ture. Yeroo kana salaanni asrii hoggaa geessu baabaan akka nu salaachisu an baabaa ol dabarse jechuudha. Baabaan salaachisuu hin barbaanne, ni didanii. Jannaan gurbaan tokko maal je'een, gurbaan wajji barannu tokko, "Sheekha, waan amiirri jee qeebaluun dirqamaa seenaadha," jeen baabaadhaan jechuudha. Amiirri inni baanu ana. Akkasi baabaan hin seenne, anummaan akkam beeku salaachisee jechuu barbaadeeti. Hedduu ulfaataa ture. Kunis guyyaa lammaffaa guyyaa akkasitti ulfaatu ta'e insha Allah gaa dhiifama naa gootan. Wanni jechuu barbaadu, mata dureen naaf kennamte waa'ee gahee dargaggootaati. Gaheen dargaggootaa amantii Islaamaa keessatti akkam fakkaattii waan jedhurraa insha Allah daqiiqaa muraasaaf isinii wajjin turaa jechuudha. Maaliif gahee dargaggootaa jenna? Gahee Muslimni amantii Islaamaa keessatti qabu maaliif hin jenne? Maaliif gahee dargaggootaa jenna jennaan, deebisaa lamaa jira bakka kanatti. Tokkoffaa, ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaa hawaasaa kana keessaa namni isaan sirritti irratti xiyyeeffatanii, sirri leenjisanii, da'waa Rabbii tanaaf qopheessan irra guddatti dargaggoota ture jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbii dargaggoota waan yaaddawaniif jecha nutilleen gahee dargaggootaa jennee dubbannaa jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka dargaggoonni ibaadaa Rabbii irra guddatan, akka waan lubbuun isaanii feetu caalaa waan Rabbiin isaanii fedhu dursaniif jecha hoggaa gorsu maal jedha? "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Ummata torba Rabbiin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala isaan kaayuuf jiraataa. يوم لا ظل إلا ظله, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddifni tokko illee jajjirre qiyaamaa tana keessa hin jirre. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam "إمام عادل" jee kan duraa hoggaa dubbate booda "وشاب نشأ في عبادة الله", dargaggeessa tokko kan ibaadaa Rabbii irra guddate, dargaggeessa tokko kan waan lubbuun isaa feetu caalaa waan Rabbiin isaa fedhu durse, dargaggeessa tokko kan lubbuun isaa haraamitti osoo yaamtu "إني أخاف الله رب العالمين, Rabbii caalamaatiin sodaadha" jee lubbuu isaa faalleesse, guyyaa qiyaamaa galanni isaa maali? Galanni isaa gaaddisa arshii jala ta'uudha jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dargaggoota gorsuu ture jechuudha. Maaliif akkana gorsa? Akka isaan ibaadaa Rabbi irra guddatan irra leenji'aniif jechuudha. Akkasuma ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka isaan of qorataniif, dogongora isaanii dhaabbatanii akka sirreeffataniif hoggaa gorsu maal ja'a? "لن تزول قدما عبد يوم القيامة", fuulduree Rabbiitirraa gabrichi hin sossoo'u, miilli gabrichaa hin sossootu, "حتى تسأل عن أربع", hamma waa afur irraa gaafatamuu namni fuulduree Rabbiitirraa hin sossoo'u, achi dhaabbataa jechuudha. Galmeen isaa hin sossootuu jaa. San keessaa wanni inni irraa gaafatamu maali? "وعن شبابه فيم أبلاه", dargaggummaa isaa maal keessa balleesse? Guyyaa qiyaamaa akkana gaafatamu ta'e isaati. Yaa dargaggeessa Islaamaa, qophaawii jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka of qorataniif. Gorsuu ture jechuudha. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu maal jaa? Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu. Osoo guyyaa qiyaamaa qorannoon hin dhufne amma lubbuu teessan qoradhaadhaa jaa. Rabbi warra lubbuu fi qoratee guyyaa san milkaa'u irraa nu haa godhu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dargaggoonni fitnaa dubartiitiin akka hin mokkoramne hoggaa isaan gorsu maal jaa? Yaa ma'shara shabaab, yaa tuuta dargaggootaa, yaa qeerroo fi qarree jennu afaan ammaatti. Ni moo afaan miidiyaa nu jalaa ta'a akkasitti? Haa ta'u, yaa dargaggoota jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yaamee maal jaa? Man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Isinirraa namni dandeettii qabu haa fuudhuu. Dirqamaa miti namni fuudhuudhaaf amata 45 gahuun dirqamaa miti. Kun aadaa fokkottuu nu keessa seente aadaan tun. Dirqama namni fuudhuudhaaf amata 39 40 ta'uu qabaami akka yeroo ammaa naannoo magaalaa jirutti dirqamaa miti kun. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam amata 25 fuudhan. Kanaaf dargaggoota taatanii warri dandeessan fuudhaadhaa. Warri hin dandeenye immoo soomana keessanii jabaadhaadhaa jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lammaffaa, wanni waa'ee dargaggootaa jennee qopheessinee akka Islaama guutuutti osoo dubbachuu dandeenyu waa'ee dardaraa qofa jennee wanni qopheessinee dubbannuuf, humni jijjiiramaa yeroo hundaahu humna dargaggootaa kana. Manguddoon waan jijjiirtu ni jijjiirti. Akki jijjiirtu manguddoon gabbuutee yeroo hunda ganama sa'aa booda galgala dalaguudhaan osoo hin tahin, manguddoon barsiisuudhaan jijjiirti, barreessuudhaan jijjiirti, gorsuudhaan jijjiirti, kana kanaan jijjiirti jechuudha. Gabbahee kan itti gaafatama fudhatee jijjiiru ammoo biyyuma hundattuu dargaggoota. Diin Rabbiitis kan akkasitti jijjiirama fidu dargaggootuma. Akkasuma duniyaa keessatti illee kan jijjiirama fidu dargaggootuma jechuudha. Yeroo hedduu miidiyaa irratti ni dhageessan, qabsoo barattoota bara 1960moota keessa Yuunivarsiitii Finfinneetti gaggeeffame jechuu dhageessanii. Qabsoo san kan gaggeesse eenyu? Dargaggoota bar. Yuunivarsiitii ka jiru eenyu? Ka achi baratee nin qabsaawa jedhee yaadu eenyu? Dargaggoota jechuudha. Kanaaf yeruma hundaa'uu humni jijjiiramaa humna dargaggootaa kanaa jechuudha. Jiddumaanuu hojii jirtanii? Hojii jirtanii obboleeyyan? Ayyee. Zamanni isaan 1960moota keessa gabbahanii akkasi qabsaawan sun zamana rakkisaadha beekaa, zamana akka har'aa kanaa miti. Ka bulchuu ture Haayile Sillaasee jedhama. Haayile Sillaaseen Rabbiitu na filatee bakka kana na kaayee beeka. Uummatallee akkasi barsiisuu ture. Rabbiitu na filatee bakka kana na kaayee je'eeti beeka, innilleen akkasiif beeka. Hawaasallee akkasi barsiisuu ture. Maal ja'a? እግዚአብሔርን akka jedhe ja'a Haayile Sillaasee ja'a beeka, anaa miti. ሰማይ ለራሴ ምድር ለኃይለ ሥላሴ jedhee ja'a Rabbiin. Hawaasni bal'aan kun akka waan dachiin Haayile Sillaaseef kennamtee Rabbiin mootummaa sanuma samii qofa qabu akkasi beeka jechuudha hawaasni bal'aan kun. Barattoonni garuu humni dardaraa sun nama kana fonqolchuu danda'an jechuudha. Waltaanee akkas godhe eenyu? Dargaggoota jechuudha. Manguddoon maal jechuu turte yeroo san? Adaraa Haayile Sillaasee akkasuma akkasi kakachuu turte manguddoon. Ka jijjiirama kana fide garuu dargaggoota sanii jechuudha. Kanaaf dargaggoonni humna jijjiiramaati jechuudha yeroo hundaa'u. Diin Rabbii keessattis duniyaa keessattis humna jijjiiramaati jechuudha. Kanaaf naannawa masjiidaatti dargaggoonni dhihaachuu qaban sirriitti jechuudha. Masjidni tokko masjida jedhamuudhaaf dargaggoonni heddummaachuu danda'uu qaban masjida kana keessatti. Akkasuma ijoolleen daa'imman heddummaachuu qaban. Waggaa kana masjidni masjida lubbuu qabu jedhama jechuudha. Kabiroo ammaas wanni beekuu qabnu, seenaa Islaamaa keessatti warri jijjiirama guddaa fidee dargaggoota. Dargaggoota harka ergamaa Rabbiin leenji'e sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dargaggoota 40n dabarre mana Daarul Arqam jedhamu keessatti yoo xiqqaate waggaa 13f leenjisuu ture. Maal irra leenjisuu ture? Tawxiida irra leenjisuu ture. Haalaa fi amala gaarii irra leenjisuu ture. Diin isaaniitiif akka wareegama kafan irra leenjisuu ture. Waquuluu linnaasi husnaa jechuu irra leenjisuu ture. Waan ajaa'ibaa, dargaggoonni as keessaa bahan addunyaa tana guutuuf ifaa ta'uu danda'an jechuudha. Fakkeenyaaf warri mana san keessa leenji'e eenyu faadha beektanii? Abuu Bakr Siddiiq faadha. Umar ibn Khattaab faadha. Sa'ad ibn Abi Waqqaas faadha. Khabbaab ibn Aratti faadha. Bilaal ibn Abi Rabaah faadha. Ammaar ibn Yaasir faadha. Saxaaboota gurguddoo kanaatu mana san keessa leenji'e. Sa'ad ibn Abi Waqqaas fa'a, Abdurrahmaan ibn Awf fa'a jechuudha. Jarri kun ifaa addunyaa tahanii jechuu leenjii sana boodaan. Kanaaf diin Islaam keessattis humni jijjiiramaa guddaan dargaggoota akka ture isin yaadachiisuu barbaadaa jechuudha. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo dura da'waa Islaamaa tana fidanii dhufan dargaggeessa turan. Umriin isaanii waggaa 40 turte sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 40 dargaggeessa ja'amaa? Ee, dargaggeessa ja'ama. Miidiyaa gubbaarratti hin agarree? Waxxaatuu marii maal maal hoggaa jedhan hin dhageenye isin? Waxxaatiin sun amata meeqa umriin isaa? Amata meeqa? 42, 43 akkanaa bara waxxaatiin sun akkasii mi? Kanaaf waggaa 40tti namni dargaggummaan isaatu amma guutamtee ja'ama jechuudha. Waltaanee kanaaf ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam isaa dargaggeessaa waggaa 40tti ergame jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattaab yeroo islaama'u waggaa 27 ture. Ganaa dargaggeessa ture jechuudha. Abii Bakr Siddiiq yeroo Islaamummaa qeebalu waggaa 37 yookaan 38 ture. Uthmaan ibn Affaan ergamaa Rabbii irra xiqqaa ture sallallahu alaihi wasallam. Ali ammoo isaan hunda daran daa'ima ture jechuudha. Kanaaf dargaggoonni jijjiiramni isaanii kana fakkaataan isin jechuu barbaada. Ka biroo, Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo du'aan duniyaa tanarraa godaanan, bakki amantiin Islaamaa seentee biyya muraasa qofa turte. Fakkeenyaaf Makka seentee jirti, Madiinaa seentee jirti, Xaa'if seentee jirti, Bahreen seentee jirti, Yaman seentee jirti, biyya xixiqqoo naannawa san jirtu seentee jirti. Garuu dargaggoonni arreefu isinii hime, warri mana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Daarul Arqam keessa leenjise sun, da'waa Islaamaa tana jaziiraa Arabaa tana keessaa fuudhanii biyya Shaamiin gahan, akkasuma biyya Faaris tanaan gahan, biyya Parshiyaa jaaniin tana, biyya Ruumiin gahan, addunyaa tana guutuu Andalusiin gahan. Afwan. Addunyaa tana guutuu da'waa Islaamaa dargaggoota kanaatu waliin gahee jechuudha. Nama tokko ture, Qutaybaa ibn Muslim al-Baahilii jedhama. Qutaybaa ibn Muslim al-Baahiliin kun gosti isaa silaa gosuma xiqqoodha. Bal namni Baahilii tokko afaan guuttatee gosti tiyya Baahilaadha jedhee dubbachuu hin danda'u. Ni qaanfata. Gosa sadarkaa hin qabne turte Araba keessatti jechuudha. Walaleessaan Arabaa tokko hoggaa walaleessu maal jedha? Idhaa qulta lilkalbi yaa baahili cawa alkalbu min shu'mi dhaaka nasabi jedha. Rabbi si kaasee sareedhaan ati gosti tee Baahilaadha yoo jetteen, akkami Baahilaadhaan jette jettee duttii jedha sareen. Ilma namaatii miti, sareen an Baahilaadha jechuu hin qeebaltu jechuudha. Ilaa sadarkaa kanaatti Araba keessatti gosti isaanii gosa xiqqoo turte, gosa laaftuu turte jechuudha. Garuu amantiin Islaamaa Qutaybaa kana sadarkaa isaa ol fuute jechuudha. Qutaybaan hooggantoota Islaamaa gurguddaa irraa lakkaawama. Bal biyya Chaayinaa tana amantii Islaamaa galchuun qaba jedhee warra qabsaa'u ture keessaa lakkaawame jechuudha. Amiira biyya Khuraasaan ture, biyya amma Iiraan jaamtu tana. Biyya amma Iiraan jaamtu Shii'aa taate tana, gaafa san sunnaa turte, amiira biyya tanaati jechuudha Qutaybaan kun. Qutaybaan kun eega Rabbi amantii Islaamaatiin isa faayee amiirummaa isaa kennee booda, gurbaa warra baadiyyaa tokko arge, A'raabii tokko jechuudha. Mee ol galchaa jee A'raabii kana. Sabboonummaa Arabaa qaba sirriitti jechuudha A'raabiin kun. Yeroo kana ol galchanii A'raabii maal jee Qutaybaan? Yaa A'raabii jeen, mootummaa tiyya tana walakkaa siifin kannaa, gosti tantee Baahilaa ta'uu ni qeebaltaayii jeen. Jennaan abadan hin qeebalu jeen. Mootummaa walakkaa yoo naa kannites hin qeebaluu Baahilaa ta'uu. Jennaan maal jeen Qutaybaan? Yaa A'raabii, hayyee, mootummaa tiyya Khuraasaan tana guutuun sii kannaa, Baahilaa ta'uu ni qeebaltaa jennaan hin qeebalu jeen malee. Isin garuu jira jamaata kee hin qeebaluu. Nama kana amantiin ol fuutee isin jechuu barbaadaa bara. Kanaaf namni Islaamummaa qabaannaan gosti isaa gosa barbaadde yoo taatellee diin Islaam kanaaf gumaacha mataa isaa bahachuu danda'a jechuudha. Yeroo kana Qutaybaan maal jedheen? Yaa A'raabii, guyyaa qiyaamaa jannata seentaati, gosti tantee Baahilaa haa taatu yoo jaanuu ni qeebaltaahii jedheen. Jennaan cal jee amma A'raabiin. Maaliif? Dubbiin jannataan dhuftee jannanni ulfaata. Jennaan garuu sharxii takkan qabaa jee. Maali sharxiin tee jennaan, warri jannataa, warri janna wajji jiraadha. Inshallah qalbii teessan as deebisaa. Salaamu alaikum. Na wajji jirtanii? Ayyee. Dura irratti mootummaa tiyya walakkaan siif kannaa, Baahilaa ta'uu ni qeebaltaa jennaan ittillee hin yaadne Araabiin, hin qeebalu jedhu. Gosa tanarraa abadan hin ta'u jedhu. Hayyee, mootummaa tiyya guutuun siif kannaa, Baahilaa irraa ni taataa jennaan hin qeebalu jedhu ammallee. Jennaan hayyee, guyyaa qiyaamaa jannata seentaati, Baahilaa irraa ta'uu ni qeebaltaa jennaan cal jee amma xiqqoo Araabiin. Maaliif? Dubbiin jannataa ulfaattuu waan taateef jechuudha. Garuu sharxii takkan qabaa jeen yaa amiir. Sharxiin tee maali jennaan, warri jannataa gosti tiyya Baahilaa ta'uu beekuu qabanii jee hoggaan jannata seene. Ilaa sadarkaa kanaatti gosti isaa akkana turte jechuu amiira kana jechuudha. Garuu amantiin Islaamaa ol fuutee amiira dawlaa Islaamaa isa goote jechuudha. Amantii Islaamaa tana namni garii waanuma Arabni qofti khaddamee itti fakkaata. Akkasii miti jammaata keenya. Dhaloota sahaabaa santu irra guddaan Araba malee wanni san booda jiru irra guddaanuu Arabaa miti bar. Dhuga amantiin Islaamaa hoggaa eegaltu jaziiraa Arabaa keessaa eegaltu. Kanaaf namni jala deemu ummatuma Arabaa san ta'uu qaba eegala irratti beekamaadha. Garuu hoggaa dhaloonni sahaabaa dhume taabi'oota irraa eegalee warri diin Islaam kana asiin gahe hedduun isaanii Arabaa miti. Imaamu Bukhaarii fudhadhaa Arabaa miti. Imaamu Nasaa'ii fudhadhaa Arabaa miti. Imaamu Muslim fudhadhaa Arabaa miti. Hasan al-Basri fudhadhaa Arabaa miti. Sa'iid ibn Jubayr fudhadhaa Arabaa miti. Sa'iid Muhammad ibn Sirin fudhadhaa Arabaa miti. Ataa ibn Abi Rabah Arabaa miti. Ikrimaa fudhadhaa Arabaa miti. Salahaddin al-Ayyubiin Arabaa miti. Akkasuma Amiirri Salaahaddiin dura ture Nuraddiin Zinkiin Arabaa miti. Sultaan Abdulhamiid Arabaa miti. Sultaan Muhammad Alfaatih Arabaa miti. Kanaaf amantiin tun amantii Arabaa godhanii fudhachuun dogongora. Amantiin Islaamaa amantii addunyaa guutuuti. Namni isii qabate akkuma amma Qutaybaan mataa ol fudhate kanatti duniyattis mataa ol fudhate aakhira jannata argachuu ta'a. Namni isiin qabatin ammoo yoo Abuu Lahab ta'e illee sadarkaan isaa beekamtuudha jechuudha. Kanaaf akkana beekuun dirqama tahaa jechuudha. Amma dhaamsa tokko lama insha Allah ka mobaayila keessan irra narraa barreeffattan isinii dhaamee insha Allah isinirraa gabaabsaa jechuudha. Yoo barreeffattan hedduu na gammachiisa waan isin fayyadu. Tokkoffaa, dargaggoota keenyarraa maaltu eegamaa waan jiru irratti daqiiqaa 5 keessatti isinii goolama. Tokkoffaa, dargaggoota keenyarraa wanni eegamu maaliif akka uumame beekuu qabna jechuudha. Duniyaa tanarra Rabbiin maaliif akka nu fide beekuu qabna jechuudha. Nuti ummata Rabbiin nu fide jedhee amanu. Namni gariin bar Rabbiin nu fidetti hin amanu bar duniyaa tanarra warra atheist jedhanii ni beektanii Rabbiin nu fidetti hin amanan, Rabbiin ni jiratti illee hin amanan. Nuti garuu ummata sanii miti. Ummata Rabbiin nu fidetti amana. Rabbiin hoo maaliif nu fide? Nu himee jira Rabbiin waan kana. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnii fi insillee wanni uumeef akka na gabbaraniifi jedha Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf dargaggoonni Islaamaa maaliif akka uumamne, maaliif akka duniyaa tanarra dhufne beekuun dirqama tahaa jechuudha. Waltaanee jammaata keenya tokkoffaan kana. Lammaffaa, rakkina amantii Islaamaatti as deemaa jiru. Shira Islaamummaa irratti xaxamaa jiru dargaggeessi Islaamaa sirriitti bareechee beekuu qaba. Shira biyya keessaa Islaamummaa irratti xaxamu. Shira biyya alaatirraa Islaamummaa irratti xaxamu. Shira warra maqaa Islaamaa dubbatee Islaamummaa irratti xaxullee shabaabni Islaamaa bareechee beekuu qaba jechuudha. Waltaanee jammaata keenya. Kana beekuun maaliif nama fayyada? Wanni nama fayyaduuf shira san akkamitti akka dura dhaabbattu istiraateejii lafa keessa saniif qophooyta, amantii tantee akka isiin miidhaan irra hin geenye irraa deebisuu dandeessaa jechuudha. Islaamummaa irra shirri deemaa jira? Ee, deemaa jira. Takkaa hin dhaabbanne. Erga ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhufee Makka keessa da'waa isaa eegalerraa eegalee shirri Islaamummaa irra deemu hin dhaabbanne. Dhaabbachuuf illee hin ta'u ilaa qiyaamaatti. Akkanuma jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baaxilaa fi haqa akkanuma waliin dhawa jechuudha. Booddeen ammoo wal caaqibatu lil muttaqiin. Booddeen ta warra Rabbi sodaatuuti jechuudha. Kanaaf research centerii Islaamaa gurguddaa jira. Amantii Islaamaa tana akkamiin balleessinaa? Tawhiida akkamiin dhabamsiifnaa? Shabaaba Islaamaa kana masjiida keessaa akkamiin yaafnaa? Hayyootuma kana qofa dalaguu jira. Ni beektanii akkas ta'u? Hayyoota kana qofa dalaguu jira. Shabaabni masjiida baay'achaa jira. Akkamiin masjiida irraa oofna? Diraamaa akkanaa hojjechuu qabna, akkana godhuu qabna. Waan dalagamuu jira jechuudha. Kanaaf dargaggoonni Islaamaa shira Islaamummaa irratti xaxamu hunda bareechee beekuu qaba jechuudha. Ka biroo qabxiin sadaffaadhaa, dargaggeessi injifannoon Islaamummaa akka dhihoo taate beekuu qaba. Shira Islaamummaa irratti xaxamu kana beekuun akka harka marannee teenyuufii miti. Wayii Ameerikaanis akkana yaadu jirti, Israa'elis akkana yaadu jirti, maabarri akkanaa tokkos akkana yaadu jira jennee harka marannee akka teenyuufii miti. Jabaannee akka dalaynuuf. Waltaanee ummata keenya jabaannee akka diin keenyarraa deebifnuu fi jabaannee akka dalaynuuf. Ammas wanni takka wanni beekuu qabnu jijjiirama guddaa jira beekaa jammaata keenya. Jijjiirama guddaa jira. Fakkeenyaaf waggaa 30 dura da'waan tawhiidaa akkana biyya wal geessee jirti. Mee namni waggaa 30 dura dargaggeessa ture nuuf haa himu. Da'waan Islaamaa, da'waan tawhiidaa akkana wal geessee jirti waggaa 30 dura? Hin jiru. Tawhiidni ni baratamaa waggaa 30 dura? Ulfaataadha jechuudha. Amma garuu alhamdulillah da'waan tawhiidaa ganda hunda seentee jirti. Kunoo masjiida qaba tawhiidni, markaza qaba tawhiidni, ulamaa'ii qaba tawhiidni. Kanaaf sadarkaa bareedaarra jira jechuudha. Kanaaf abdii horachuu nu barbaachisa. Amata 30 dura dubartiin hijaaba uffattu akkana hedduudha biyya keessa. Akkasii miti. Namni hijaaba uffatu tokko lamaa jira. Sun warra naannoo Somaaleetirraa dhufe tokko tokko jechuudha, achi baratee dhufe. Laakiin hijaabni hedduun turre jechuudha. Garuu ammaan tana jijjiirama guddaa jira. Waggaa 30 dura salaata kan masjiida salaatu manguddoo moo dargaggeessa ture? Manguddoo ture. Garuu ammaan tana irra hedduu warra as jiru dargaggeessa moo manguddoodha? Dargaggeessa. Kanaaf jijjiirama guddaa jira jechuudha. Kanaaf hamilee muruu hin qabnu jechuudha. Insha Allah ammallee jijjiiramaa jira. Kana daran jijjiiramni akka dhufuuf dargaggeessi Islaamaa dalaguu qabaa, yaaduu qabaa jechuudha. Ka biroo, dargaggeessi Islaamaa qudwaa, hidhannoo isaa, sahaabota ergamaa Rabbiitii fi gootota Islaamaa godhachuu qaba jechuudha. Hidhannoon keenya Mus'ab bin Umeyr faa ta'uu qaba. Dargaggeessa qabeenya isaa guutuu diin Rabbiitiif dabarsee kanne. Hidhannoon keenya Abdurrahmaan bin Awfi ta'uu qaba. Dargaggeessa qabeenya isaa diiniif dabarsee kanne. Hidhannoon keenya Abu Hureyraa ta'uu qaba. Dargaggeessa jiruu isaa diin Rabbiitiif kanne. Kanaaf sahaabootaa fi taabi'oota, atbaa'u taabiciin, ummata gootota Islaamaa kanatti dargaggeessi hidhachuu qaba jechuudha. Ka biroo, dargaggeessi karaa Rabbiin nama yaamuun sadarkaa isiin qabdu beekuu danda'uu qaba. Nama karaa Rabbiin nama yaamullee kabajuu qabna jechuudha akka dargaggeessaatti. Ulamaa'ota keenya kabajuu qabna, du'aata keenya kabajuu qabna jechuudha. Ka biroo, namuu akka dandahetti da'waa godhuu danda'uu qaba. Namuu warra qaba. Kaanis ilmaan qaba. Kaan hiriyaa qaba, saahiba. Nama hanga kana yoo fi da'waa godhuu fi dandeenya. Akka isaan salaata jabeeffatan godhuu dandeenya. Hijaaba akka isiin uffattu godhuu yoo dandeenye, nuti nafne jechuudha. Bar da'waan biroo tirfii taatii bara hoggaasa. Namuu naannawa isaa yoo da'waa itti godhee qabuu danda'e, da'waan biroo dabalata taati jechuudha. Wal ta'u jirraami? Kanaaf dargaggeessi Islaamaa qabachuu qabaa jechuu qabxii kana. Hoggaa da'waa godhuu akkaataa da'waa itti godhullee beekuu qaba dargaggeessi Islaamaa. Dargaggeessa Islaamaa tokkotu fedhii da'waa godhuudhaan qaba. Gurbaa kiristaanaa tokko jira biyya Jarman tana. An amantii Islaamaa tana silaanumaan barbaada. Garuu rakkinni isii badii zinaa dalaguu haraam namarra gootii amantiin tun. Amma yoon Islaamawee girl friend faa hin qabatin naan jettanii. Kanaaf an amantii Islaamaa tana tanumaafin jibbee jedhe gurbaan. Dargaggeessi Islaamaa kun ka da'waa godhuu barbaadu, garuu ka akkaataa da'waa hedduun qo'atin kun maal je'een? Hadiisa ergamaa Rabbii tokko jira amma dura. Gurbaan sahaabaa tokko dhufee, "Yaa ergamaa Rabbii, badii zinaatiin dalagaa naa hayyami" hoggaa je'uun, "Atardaahu li ummik? Badiin zinaa tun akka ummaa teetii irratti, haala teetii irra dalagamtu ni barbaaddaa?" jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessi maal jee? "Abadan, hin barbaadu" jee. "Atardaahu li ukhtik? Obboleettii teetii irratti akka dalagamu ni barbaaddaa?" "Hin barbaadu" jee. Kanaaf gurbaan hadiisa kana qabatee maal jee faranjicha kanaan? "Yaa obboleessa kiyya," jeen, "badiin zinaa tun akka haadha teetii irra dalagamtu ni barbaaddaa?" jennaan, "Een, hin barbaada" jeen. Caadii jechuun isa biratti badii zinaa dalaguun ummaa isaatis gabbaateetuma magaalaa seentee deebiti, obboleettiin gabbaatee magaalaa seente jennaan, gurbaan rifateeti, "Aboo, kanuma akkamiin na qunna? Atardaahu li ukhtik?" jeen. "Badii zinaa tun akka obboleettii teetii irra dalagamtu ni feetaa?" jennaan, "Why not?" jeen. "Maaliif hin feene?" jeen. "Mirga isiitii, waan feete haa dalaydu" jeen. Akkana ta'uu qabu ture. Maaliif da'waa akkanaa katti gootu nama akkami? Takkaa nama diin sodaan Rabbii qalbii isaa keessa jiru, takkaa nama aadaa beeku, nama safuu beeku jechuudha. Badii zinaa dalaguun, qullaa deemuun safuu hawaasaa cabsa jee nama beeku akkana gorsite jechuudha. Kun safuun beeku bara akkanuma guddatee bara yeroo takkatti dubartii 100 wajjin deemaa bara. Kanaaf akkanatti miti jechuudha da'waa itti gootu. Akkaataa biroo fayyadamuu danda'uu qabdaa jechuudha. Kanaaf akkaataa jiru hunda fayyadamnee da'waa namuu bakka jirutti jabeessuu qaba. Hoggaa da'waa godhan kana xiqqoo namatti hanjamuun yookaan namatti qoosuun jiraachuun mala, namni sirraa qeebaluu dhabuun jiraachuun mala, obsa barbaachisa jechuudha. As-sabru ala al-adhaa fiihi. Da'waa san keessatti sabbaruu barbaachisa jechuudha. Ni yaadadha, waggaa 7 moo 8 dura hiriyaa kiyya tokko jira. Salaatan salaatu. Hulaa masjidaa dura taa'a, baajaaj keessa garuu hin seenu, seeneen salaatu. Yeroo hunda hoggaan masjida dhufee itti himeetiin bira dabra. Ijoollummaa irraa wajji guddannee saahiba, maaliif hin salaanne, salaatii jeetiin gorsa yeroo hunda. Maal naan jaanii beektan hiriyaa keenya kun? Galma tokko jira Dirree Dhawaa jechuun, galma Ogaazas san jaanii, galma guddaa da'waatu itti gaggeeffama. Maal jaa? "Yoo Rabbi jee guyyaa Dilbata yookaan Alhada dhufu galma Ogaazas san sii qabneet inshaallah da'waa guddaa nu gootaa" naan jaa. Natti qoosa jechuudha. Qeebaluu osoo hin ta'in deebisee na qoosa jechuudha. Ani itti aareen beeku takka. Guyyaa hunda ittumaan hima, ittumaan hima, ittumaan hima. Amma waggaa 2 dura message naa barreessee maal jee? "Wallaahi, salaata subhii hunda masjiida dhaqeetiin salaataa" naan jee. Waggaa 8 duran itti hime ani. Jijjiiramni yoom dhufe? Amma waggaa 2 dura dhufe jechuudha jijjiiramni. Kanaaf har'a himtee boru akka deebii si deebi'uun eegin. Ni mala, waggaa garii har'a himtee boru si deebi'uun. Waggaa garii garuu deebi'uu dhabuunis ni mala. Obsi. Innii da'awtu qawmii laylan wa nahaara falam yazidhum du'aa'ii illaa akkana jaa ergamaan Rabbii Nuuh halkanii guyyaa yaamuu ture jechuudha. Itti hasaasa, itti lallaba. Kanaaf da'waa irratti oobsuu barbaachisa, qoosaa fi waan deemu kana irrattis oobsuu barbaachisa. Ka biroo torbaffaan dargaggeessi Islaamaa salaata isaatii fi waajiba shari'aa waan Rabbi irra kaa'ee jabeeffachuu qaba jechuudha. Sunnaallee yoo dadhabe waajiba jabeessuu qaba, waajibni harkaa bahuu hin qabu. Ka biroo hiriyaa gaarii filachuu dandahuu qaba dargaggeessi Islaamaa. Hiriyaan gaariin duniyaa qofa osoo hin tahin guyyaa qiyaamaallee nama fayyada. Seenaa tana isin himeetiin insha Allah isinirraa goolaba. Imaam Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala maal jaa? Istakthiruu min ashaabi saalihiin. Hiriyoota gaggaarii heddummeeffadhaadhaa. Fa'innahum yanfacuuna fil aakhira. Hiriyoonni gaggaariin kun guyyaa qiyaamaa isin fayyadanii jaa. Yeroo kana darasoonni ajaa'iban, yaa imaam, dhuga hiriyoonni kun duniyarra nu fayyadan. Wajjin nyaannaa, wajjin dhuynaa, wajjin taphannaa, wajjin kaaffee dheeynaa, nu fayyadan duniyaa irratti. Garuu guyyaa qiyaamaa akkamiin nu fayyadanii ja'anii gaafatan. Yeroo kana Hasan al-Basriin maal ja'aan? Hoggaa warri jannataa jannata seenee, warri ibiddaatis ibidda seenee murtiin addaan raawwatte, ummanni Islaamaa warri mu'minaa hiriyoota isaanii if bira barbaadanii dhaban jannata keessaa jechuudha. Aboo, abaluun keenya tokko eessa kute? Hin agarre. Abaluun keenya tokko hoo eessa kute? Hin agarre. Ka muhaadaraa hojii dhaggeeffachuu turre eessa kute? Hin agarre. I'tikaafa ka hojii galuu turre eessa kute? Hin agarre. Yeroo kana Rabbii isaanii bira dhufan. Yaa Rabbi, gammachuun teenya hin guutamtuu jaaniin Rabbiin. Hanga abaluun keenya ka duniyaa irratti isaa wajjin taanee Rabbi gabbaraa turre sun nuuf bahutti gammachuun teenya hin guutamtuu jaaniin Rabbiin. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaama isaanii ibidda irratti haraam godhee namu hiriyoota isaa warra duniyaa irratti Rabbi jecha wal jaalatan, warra ibaadaa Rabbii keessa wajjin turan, namu harka qabee baasa jechuudha, takka takkaan, takka takkaan, takka takkaan. Warri ibiddaa ajaa'iban. Namni kaleessa isaanii wajji ibidda keessa gubachaa ture har'aan tana hin jiru. Eessa kutee abaluun ollaa kiyya gubachaa ture sun? Hin jiru. Yeroo kana maal jaa uummanni kaafiraa? Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin hamiim. Nama magantaa nuu dhaabbatu hin qabnu. Silaa qabaanne akkuma hiriyaan keenya kaleessa nu wajji gubachaa ture beesanitti nutilleen baana ture. Walaa sadiiqin hamiim. Hiriyaa nu dhihoo kan nu jaalatu, kan dhimmi keenya isa yaachisu hin qabnu. Silaa qabaanne akkuma ollaan kiyya abalu beesanitti anis baha ture jedhan jechuudha. Kanaaf hiriyaan gaariin duniyaa irratti illee nama fayyadeeti akhiratti illee nama fayyadaa jechuudha. Insha Allah isinirraa gabaabsaa. Rabbii warra haqa dhagahee jala deemu nu haa godhu. Khayrii hunda Rabbii waliin nu haa qabu. Hamtu Rabbi nurraa haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. Dargaggeessa ajaa'ibaa, ilma sheekha keenya, Rabbiin umrii barakaa kennee fi ilmi illee barakaadhaa wal gubbaan dabalee fi hafuula duraaf Islaamaa fi aalama Islaamaa kana jijjiiru Rabbi sababaa isaa haa taasisu. Akkana kunoo akkumaan reefu isinii hime egaa ifii qara'anii ilmaanitti dabarsuu dadhabuunis dhukkuba tokko. Walumaa galattuu warra ifii qara'ee ilmaanitti dabarsuu dadhabee fakkeenya sheeka keenya Rabbi isinii haa godhu. Dhaamsi jiru yoo jiraate sheekarraa fudhachuu dandeenya. Anarraa kaasee warri fuula dura ilmaan argachuu shabaabni akkanatti mataa gurraachaa kunii fi warreen ilmaan jalaa yakkate yoo jiraates sheekarraa dhaamsa fudhachuu danda'uu qabdan. Ilmaan sheeka keenyaa wallaahi ana hedduu na gammachiisa. Ilmaan isaanii hattan dhiira dhiisi shamarran isaaniitu haafizaan siin jedhe. Allahu Akbar. Takkaa dubbii kana agartee juhudii ala qofa godhuu otoo hin tahin, qu anfusakum kullukum raa'in wa mas'uulun an raa'iyatii as jalatti hafte dubbiini. Nama fakkeenya sheeka keenya laallatu Rabbi nu haa taasisu. Sheeka keenyaaf juhudii lafaatii guddoodha wanni kun dhufuun Rabbi isaanirraa haa qeebalu. Akkas egaa dubbiin akkuma reefuu isinii hime. Ilmaan sheekaa maaliif akkana jajallatan jennaan, sheeyxaana sheeka dadhabeetu ilma kutee. Sheekni a'uuzu billaahi mina sheeyxaan rajiim jaa miti. Hanga abbaan akkana na godhe kana yoon hin ilmarraan kafalin jee dur tashataa ture, akkuma lafa bu'een qabata jan ilma. Tanaatu ilma sheekaa akka mataa jajjabeessa jedhanii, sheeyni immoo yoo nyaf godhee qabe. Bifa kana dhufa. Rabbiin ilmaan gaggaarii ilmaan keenya Rabbi nu haa taasisu. Akkas insha Allah sagantaan itti aantu sagantaa ajaa'ibaati. Sagantaa maaliiti yoo jennu taate, nashidaa ajaa'ibaa ta shaa fakaa nama gootu, Hassaan ibnu Saabit ka gaafa sahabaa san ka yaadannuun, ta qalbii teenyarraa bohartii nu kaaftu, eenyu yoo ka jennu taate, ustaaz haarawa nama amma imala karaa eegalee akka ajaa'ibaatiin humna oowwituudhaan nashidaa ajaa'ibaa qopheessaa jiru, ustaaza Idris as keessa jira. Falyatafaddal mashkuuran wamaajura. Kanarratti akkam jirtan? Sheekh Ammaar gartanii ilmi abbaa isaanii ilም ከአባቱ ላይ ወርሶ እዚህ ደረጃ ላይ የደረሰ ሼህ አማር ወደፊት ገፍቶ ገፍቶ የበላይ የሚሆን ልጅ ነው። ገና ዓለማትን እየዞረ የሚያዳርስ ነው ተብሎ የሚጠበቅ ነው እና ወጣቶች ምን ምን ላይ መዋል እንዳለባቸው፣ በምን በምን ጊዜ ምን መስራት እንዳለባቸው፣ ኢባዳ ላይ መጠንከር እንዳለባቸው እና ወጣቶችን target አድርጎ ለመጣል የተነሱ አካላቶች እንዳሉና ወጣቶች ጠንክረው መስራት እንዳለባቸው የሚያመላክትን ዳዕዋ ወይም ፕሮግራም ይዘውልን ቀርበው ነበረ። አላህ ጀዛቸውን ይክፈላቸው። አሚን። بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله anis gabaabsee waa xiqqoo kan jedhu taate, waa'ee ustaazni keenya Sheekh Ammaar irraa nu dubbatan, waa'ee dargaggootaa ilaala, bifa nashiidatiin waa gabaabduu agartaniitiin isin jechuu barbaada insha Allah. Dura waa'ee dargaggootaa kaasuudhaan duratti waamsa yookiin waamicha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jaalatamaa fi kabajamaan nuuf himan, waa'ee dargaggootaa yaamicha nu godhan afaan isaanii saninarra isin yaamuu barbaada. "Yaa ma'ashara shabaab", yaa jamaa dargaggootaa jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Salluu alaa rasuulillah. Hin owwaan nama owwaan. Yaa jamaa dargaggootaa jedhan, jirtu jara, hin owwaan nama owwaan. Ayyee, waa'een isaan irratti nu yaamanilleen hadiisuma reefun tana dhageenye ta'a. "Man istaxaa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj", namni isinirraa bultii ijaaruu dandahe haa fuudhuu jedha. Kanaaf faayidaan fuudhaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam maaliif dargaggoota itti kaase, maali agartanii wanni yoo fuudhamuu baate sodaatamu ka jedhu insha Allah gabaabsinee xiqqeessinee wajjin laalla. Dura insha Allah jaalala nabii kennaa nashiidaa ibsitu, nashiidaa agartaniitiin nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nu yaaduu isaanii ibsitu, nulleen isaan jaalachuu isaanii gabaabsinee ibsina insha Allah. Arganne ergamaa hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhooqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, bisoomee miseensi isaanii Rabbi deebise. Arganne ergamaa hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhooqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoomtan miseensi isaanii Rabbi deebise. Bismillaan kaanaa maqaa keen yaa Rabbal aalaa, barakaaf tawfiiqa keetan sirraa kajeela, ergaa koo hawaasa islaamaa naaf geessi mawlaa, gumaatan dhufee ikhwaanii narraa qeebalaa, rahmataaf nageenyi mawlaa nabii naa gahuu, urjii koo nabii jakuula michuu Allahu yaadammaa daamuu dubbiinsa yoomuu mi'aawu, goobanaa ibsaa jireenya addunyaan socho'uun, hogganaa paartii qur'aanan yoomuu ol ta'uu, badhaasa Rabbiin uumaasa hundaaf taasise, Muhammad Amiin bulchiinsa addunyaa qixxise, ambaasaaddaraa ilaahiin yaamee dubbise, ergamaa hordofuun isaanii mataa ol nu kaase, dhoqaa fi. Dhoqqee wallaalaa keessaa nu baasee misoomne ni seensisaani Rabbi teebbisee arganne ergamaa hordofuunsa mataa ol nu kaasee dhoqaa fi dhoqqee wallaalaa keessaa nu baasee misoomne ni seensisaani Rabbi teebbisee wallaahi diiniin isaanii hin sharafamu faashina moofnee bareeda zabana kamu abadan hakkiin hakkiidha hin jijjiiramu maaf laafee sunnaan rasuula jala deemamu nama sunnaa rasuulaa jala gargaaramu taasisa. Nama sunnaa rasuulaa jala deemamu taasisa. Yaa Rabbi taasisa. Insha Allah gabaabsutti ajajame. Insha Allah waa'ee dargaggootaa barbaade, waa'ee dargaggootaa eega nabii keenya jaalala isaatii fi simannaa isaa akka inni nu jaalatanii nu himanitti ibsanne, nuun hoo maal jedhanii hadiifni jennee kaane. Yaa jamaa dargaggootaa, walumaa galatti fuudha jecha yoo dandeessan. Kanaaf yaa ijoollee islaamaa gaggaarii, dubraaf dardaraa, bultii jaarachuun sunnaadha, hin jibbiina daraa. Gammachuu ma'anaa keessoo kee siif qaabbaneessu kan beeku beekan waa'eessa beekeen odeessu. Eenyufuu bultii ijaaruun ni barbaachisa, dagalee jiruu bu'uura wixinee hawaasaa, kophaan baatamuu jireenyi duniyaa wasaasa. Ataarifuuna wasaasa? Wasaasaa jechuun waan gama tokkoon akkas. Waa'ee bultiidhaa nabiin keenya itti yaadu haalaan, hawaasa diiniin dagaage jaaruu kajeela. Kanaaf ganamaan karoorsan sirna gaa'ilaa, bu'uurri bannaan badeera maaltu qajeela. Fuudhuudhaan dura waan fuutan sirrii madaalaa. Waa'ee bultiidhaa nabiin keenya waan isaan jedhan xiqqoosi dubbachuu yaala. Namni waa hedduu ilaale fuudhuu kajeela, gosa bareedina fuula fi kaapitaala, kunis argamnaan bayeessa diiniin madaala. Tan deessu tan teessu fuudha beektuu jaalala. Ajab yaa bu'uura waasa bultiin ganamaa jedhan dubbata waa'eessa ergaana lama. Kan jibbee sunnaa koo dhiise fuudhaaf heerumaa wakkadhe inni kiyyaani jedhanii himan. Arganne ergama hordofuunsa mataa ol nu kaasee dhokaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baasee misoomta miseensisaanii Rabbi teebbisee misoomne miseensisaanii Rabbi teebbisee.